Wanti kun hanga ammaatti bilisa yookaan ammoo firiidha. Kafaltii tokkollee isin hin gaafatu. Akkuma Airdrop amma dura Paayinitorkii fi akkasumas Bitcoin kanneen kana fakkaatan maayin godhaa turretti guyyaa irraas ammoo Airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadheetiin dhufee jira. Airdrop guyyaa irraa ammoo biiliyoon niitoork jaamaa. Waan isin gammachiisaa ammoo wallettoota gurguddoo kanneen akka Coinbase, Binance, OKX fi kanneen kana fakkaatanitti liist ta'aa jiru. Koominitiin isaa baay'ee guddaadha. Ammallee carraan guddaan maayin godhuudhaan ni jira jechuudha. Kanaafuu guyyaa irraa kiriptoo kana akkamitti akka eegaltan, akkamitti maayin akka gootanii fi akkasumas KYC yookaan ammoo know your customer akkamitti akka furtan isin agarsiisa. Airdrop biiliyoon niitoork kana eegaluudhaaf jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan maali? Kallattu liinkii takka description isiniif kaa'eetiin jira yookaan ammoo commentii jalqabaa irratti isiniif kaa'eetiin jira. Liinkicha sanni filattanii liinkii gaafa filattan ammoo biraawusarii bilbila keessan keessa jiru yookaan ammoo warri kompiitaraan fayyadamaa jirtan irratti isin naqa. Fakkeenyaaf an kallattumaan haala kana keessa naqaa jechuudha. Jalqaba irratti gaafa liinkii filattan haala kanaan isiniif fida. Sana booda wanti isin godhutan ammoo kallattumaan iimeela keessanii wal quunnamsiisuudha. Gaafa liinkii descriptionidha yookaan ammoo commentii jalqabaadhaaf filattan ammoo haala kanaan liinkicha keessa isin naqaa jechuudha. Liinkicha keessa haala kanaan isiniif fida. Jalqaba irratti kan isiniif fidu ammoo Googleedha. Googleen ammoo warra bilbila Android fayyadamaniif iimeelii keessaniin connect walitti gootu. Warra bilbila iPhone fayyadamtan ammoo isa Apple Joo kana akkuma agartan isa Apple Joo kana ni fayyadamtanii. Fakkeenyaaf an bilbilli kiyya Android waan ta'eef jalqaba irratti wanti nan fayyadamu Googleedha jechuudha. Google kennaniin filadha. Sana booda iimeelii bilbila kiyya keessa jiru kallattumaan naaf fida jechuudha. Asirratti wanti hubachuu qabdan iimeelii keessan connect walitti godhuu qabdanii biraawusarii itti fayyadamtan wajjin. Kanaafuu kallattumaan awutomaatikaalii haala kanaan isiniif fida. Sana booda iimeelii tokko ni filadha. Fakkeenyaaf an isa lammaffaa kana ni filadha. Isinis iimeelii keessan tokko ni filattanii. Sana booda hayyama isin gaafataa iimeelii keessan akka seenuuf sana booda gaddeemuudhaan isa continue yoo kana ni filanna. Continue gaafa filannu ammoo kallattumaan niitoorkii keenya keessa nu naqee jira jechuudha. Mallattoo sanduuqaa xiqqaa kana raatiitti godhuudhaan isa I agree isa jiru kan ni filadha. Sana booda iimeelii kiyya connect naa ta'a jechuudha. Amma haala kanaan naaf fida. Sana booda kanarra barbaadan ni filattanii fakkeenyaaf ani isa kana ni filadha. Sana booda you have been granted power haala kanaan carraa keessaa tokko filadheetiin jira kanarra kana jechuudha. So amma guutumaan guututti biiliyoon kiyya eegaleetiin jira jechuudha. Baay'ee salphaadha. Amma akkuma agartan my power isa jiru kun powerii naaf kennee jira. Amma maayiniin kiyya guutumaan guututti naaf eegalee jira jechuudha. Amma immoo wantoota dabalataan godhuu qabnutu jira. Invite your friend isa jirudha. Liinkii keessan kana copy godhuudhaan namoota saayiba keessanii yookaan ammoo audiensii warri qabdan nama biraatiif share gootanii gaafa isaan asiin mazaggabatan ammoo poweriin isaaniifis ni dabalama isiniifis ni dabalama. Jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan haala kanaan share ni gootanii fudhatanii sana booda gaddeemuudhaan maal gootan community isa jiru kana Discord keessa wajjin connect ni gootanii. Discord jechuun social media akka X yookaan ammoo Twitter fi kanneen kana fakkaatanidha. Karaa salphaadhaan isa kana maal gootan Discord wajjin connect ni gootanii yoo barbaadan ammaaf ammoo irra dabruu dandeessanii boodaas connect ni gootanii. Sana booda ammallee gaddeemuudhaan guyyaatti maayin godhuudhaaf dirqama isa daily kana maayin godhuu qabdanii fakkeenyaaf click and earn 45 power isa jiru kana saffisa maayiningii keessanii dabaluudhaaf guyyuu seentanii akkuma Paayinitork maayin gootan sa'aatii 24 booda fakkeenyaaf isa kana click and earn 45 power jiru kana ni filadha. Gaafaan isa kana filadhu akkuma agartan maayiningiin kiyya poweriin naaf dabalaa jechuudha. Akkaataa maayiningiin isaa saffisa naaf godhata. Sana booda haala kanaan itti aansanii daily guyyuu seentanii ni fudhattanii. Inni itti aanu immoo download app and get reward isa jirudha. Amma bilbila keessan irratti download app isaanii download godhuudhaan kallattumaan powerii meeqa fudhatan 360 powerii humna yookaan ammoo maayiningii keessanii dabaluudhaaf isiniif kennaa jechuudha. Kanaafuu amma maal goonaa application ni buufanna. Application buufachuudhaaf isa install app isa yookaan ni filadha. Kana booda kallattumaan Play Store kiyya keessatti haala kanaan nageessa. Warri iPhone qabdanis ammoo Apple Store keessatti kallattumaan isin geessa. Kanaafuu kallattumaan maal gootan appicha ni buufattanii jechuudha. Appicha gaafa isin buufattan ammoo detect godha. Kanaafuu karaa salphaadhaan poweriin keessan isiniif dabalamaa jechuudha. Fakkeenyaaf an bilbila kiyya irratti buuseetiin jira. Akkaataa login itti goonu ammoo karaa salphaadhaan waliin ilaalla. Sana booda maal goona biraawusarii keenyatti ni deebina. Biraawusarii keenyatti deebi'uudhaan amma kallattumaan haala kanaan akkuma agartan mallattoo raayitii naaf jira amma buuseetiin jira jechuudha. Jalqaba fuula kiyyaan hin deebi'a. Inni itti aanu ammoo gaddeemuudhaan prove you are human isa jiru kana kun ammoo baay'ee murteessaadha. Verificationidha jechuudha yookaan ammoo KYCdha. Paaspoortii yookaan ammoo ID keessan fayyadamuudhaan verify godhachuu dandeessanii. Kana prove godhuudhaaf kallattumaan applicationii fayyadamna. Akkamitti akka fayyadamnu guutumaan guututti waliin ilaalla. Sana booda ammallee gaddeemuudhaan maal gootan kun ammoo isa referral friend jiru akkumaan jalqabarratti isinii himatti kun ammoo copy godhachuudhaan saayiba keessan afeeruudha. Gaafa linkii keessan nama biraatiif share gootan ammoo poweriin keessan isiniif dabalaa jechuudha. Ammallee gaddeemuudhaan isa Discord jiru kana akkuma jalqabarratti isin hime isa kanaas connect walitti ni gootanii. Inni itti aanu ammoo emailii keessan kana subscribe isin gaafata. Kana ammoo maal gootan irra dabartanii sana booda inni bareedaa fi ammoo inni baay'ee murteessaan Ethereum address isa jiru kanaadha jechuudha. Kana amma walleeta keessanii walitti connect gootan. Walleenni isin walitti gootan isa Ethereum ta'uu qaba jechuudha. Ethereum ni beektan jetti yaada crypto Ethereum
beeytan jedhi yaada isa kana connect walitti gootanii gaafa isin connect walitti gootan powering keessan 360 illee isiniif dabalama akkasumas wallet keessa wajjin connect ni gootanii kana godhuudhaaf connect isa yookaan filattanii gaafa isin connect filattan wallet garaa keessaa qabdan kanattumaan isiniif fida sana booda karaa salphaadhaan walleticha filachuudhaan kanatti waan connect walitti godhuu dandeessanii keessaa namoonni wallet fayyadamtan ammoo trust wallet fayyadamuu hin dagatinadha trust wallet baay'ee murteessaa fi akkasumas security isaa baay'ee cimaadha baay'ee amanamaadha kanaafuu namoonni hanga ammaa trust wallet akkanatti banatan hin beekne ammoo kanattumaan linkii isaa description isiniif kaatiin jira erga viidiyoo kana daawwattanii booda kanattumaan trust wallet akkamitti akka fayyadamanii fi akkamitti akka banatan guutumaan guututti daawwachuu dandeessanii viidiyoo kana erga xumurtan jechuudha sana booda wallet keessanii walitti qunnamsiisuudhaaf wallet as keessaa isa trust wallet kana filachuudhaan connect walitti ni gootanii jechuudha sana booda deddeemuudhaan isa Twitter yoo kana follow yookaan ammoo account isaanii follow ni gootanii gaafa isin account isaanii follow gootan ammoo powering mining keessanii isiniif dabala fakkeenyaaf jalqabarratti isa Twitter follow isa yookaan filattanii kallattumaan wantoota lama isiniif da Twitter fi X isiniif da yoo barbaadan ammoo browser amma fayyadamuu jirtan irratti account keessan connect walitti gootanii fayyadamuu dandeessanii inni itti aanu yookaan ammoo X inis fayyadamuu dandeessanii gaafa isin account isaanii follow gootan ammoo powering mining keessanii haala kanaan isiniif dabalama jechuudha so haala kanaan wal duraa duubaan mining keessan saffisuuf ni dandeessanii mee amma application keenya seennee akkamitti akka KYC yookaan ammoo know your customer verification keenya akkamitti akka furroo guutumaan guututti waliin ilaallu as keessaa ni baana as keessaa boodaan application duraan dabarsanne yookaan ammoo BDN network jalqaba irratti buufannee ni seenna fakkeenyaaf application kiyya Fakeenyaaf application kiyya kuno haala kanaan as jira sana booda isa kanaan seena gaafa isa kana seenu kallattumaan account kiyya hojii connect account walitti godhuuf akkuma jalqaba na gaafateen niin godhaa jechuudha amma keessi application kiyya haala kanaan naaf fida amma wanti nan godhu email kiyya kaneen jalqaba browser keessatti banadheen connect niin godhaa jechuudha emailin keessan wal fakkaataa ta'uu qaba gaafa login gootan jalqaba irratti wanti isin gootan isa continue on Google isa joo kana ni filattanii yookaan ammoo wallet keessanii walitti connect godhuu ni dandeessanii karaa lamaan isiniif fida jalqaba irratti continue on Google isa joodha kun ammoo email keessan kan jalqaba browser keessanitti fayyadamtaniin ni fayyadamtanii inni itti ammoo connect with crypto wallet isa joodha kun ammoo namoonni wallet walitti qunnamsiistan fakkeenyaaf trust wallet keessanii walitti connect gootanii yoo jiraatan karaa salphaan iddoo kana filattanii wallet wal qunnamsiistaniin kallattumaan walitti qunnamsiisuu ni dandeessanii jalqaba irratti kan fudhatan maali continue on Google isa joo kana filattanii continue on Google yoo fudhannu email keenya kan bilbila keessa jiru haala kanaan naaf tarreessa sana booda emailin an jalqaba mazaggabadheen niin fudhadha fakkeenyaaf email kiyya niin filadha tokko email kiyya haala kanaan is keessaa niin filadha emailin as keessa filadhu wal fakkaataa ta'uu qaba sirriitti hubadha emailin isin connect walitti gootanii so amma keessaa guutumaan guututti haala kanaan naaf fida amma akkuma agartan wantoota lama jala kanarratti naaf fida billion ID fi akkasumas humanize naaf fida wantoonni lamaan kun dirqama verify ta'uu qabanii jalqaba irratti kan argamu isa ID yookaan ammoo verification ID kan joodha inni kun ammoo passport yookaan ammoo ID fayyadamuuni inni itti aanu ammoo kan fuula keessaniin verify godhuudha jalqaba irratti kan argamu information keenya ni gunna isa claim joo kana ni filadha isa claim gaafa filadhu kallattumaan haala kanaan naaf fida jalqaba irratti biyya tiyya ni filadha fakkeenyaaf asirratti wanti hubachuu qabdan paaspoortii keessan biyya tamii irratti qabaname sanirra dhaabbachuudhaan ni guuttanii fakkeenyaaf namoonni Keeniyaa jirtan kan Keeniyaa yoo qabaatan Keeniyaa filattanii akkasumas Saudi Arabiyaa fi kanneen kana fakkaatan warri jirtan haala kanaan ni filattan fakkeenyaaf ani Itoophiyaa keessa waan hin jiruuf Itoophiyaa ni filadha sana booda isa kana continue ni godha sana booda asirratti amma paaspoortii kiyya akkaan iskaan na gaafata sana booda isa open camera index kan isa joo kana gaafa filadhu kallattumaan iskaan akkaan godhuuf na gaafata jechuudha kuno paaspoortii kiyya jala kanarratti niin qaba jechuudha akka carraa ta'ee ID'n hin eeyyamamne kanaafuu namoonni paaspoortii hin qabne saahiba keessanii yookaan ammoo nama ollaa keessanii irraa fayyadamuu ni dandeessanii baay'ee salphaadha kun ammoo automaatikaalii takkatti seef isiniif ta'a fakkeenyaaf an paaspoortii kiyyaniin fayyadama yoo barbaadan ammoo suuraa yoo bilbila keessaa qabaatan suuraa paaspoortii keessanii iddoo imeejii tana filachuudhaan kallattumaan ol baasuu ni dandeessan amma isa jalqabaa yookaan ammoo isa paaspoortii finnee jirra inni itti aanu ammoo isa claim isa joo kana humanize credential isa joodha inni kun ammoo face yookaan ammoo fuula keenyaan kan connect ta'uudha isa kana claim isa joo kana filadha isa kana claim gaafa filadhu kallattumaan suuraa fuula kiyyaa akkaan ka'uuf na gaafata jechuudha namoonni Pi network verify godhatanii jirtan kallattumaan isiniif gala jeetii yaada sana booda kallattumaan seera haala kanaan isiniif ka'a bilbila keessan gaafa fuulaan kaatan ammoo sirriitti qulqulleessuu qabdanii kaameraa jalqabaa irratti haala kanaan seera isaanii kan nuuf fida seerri isaanii maal jaa make sure that you can be clearly and in good light bakki ati jirtu ifaa sirriitti mul'achuu qabdaa ifaa fi akkasumas suuraan fuulli kee sirriitti mul'achuu qaba inni itti aanu immoo your face is not covered fuulli kee wanta takkaan maask ta'uu maaziraa ta'uu waan takkaan cover ta'uu hin qabu yookaan ammoo hashagamuu hin qabu inni kaan ammoo you are not wearing glasses maaziraa kaachuun
dhorkaadha hintoo manzaraal gisee hattu inni itti aanu you are not wearing headphone scarf and or hat kana yoo taasiste akkasumas wanta gurraa yookaan ammoo earphone yoo haatte gonkumaa siif hin ayyamnuudha jechuudha so gaafa selfii kaatan fuula keessaniin kallattumaan maal gootan kallattumaan sirriitti wantoota kanarraa sirriitti eeggachuu qabdanii karaa salphaadhaan sana booda erga haala kanaan wantoonni kun sirriitti qulqullaa'uu isaa beektanii isa start with isa jiru filachuudhaan mirgatti bitatti gama gubbaa gama mirgaatti fi seera inni isiniin jiru guutuudhaan kallattumaan verify godhattan jechuudha gaas viidiyoo itti aanu keessatti immoo akkamitti akka as keessaa akkamiin akka withdraw godhannu wal duraa duubaan ni ilaalla viidiyoon kun yoo isinitti tole immoo like godhuun akkasumas chaanala kanaaf haala taatan immoo subscribe godhuun hin dagatinadha gaafis ta'e yaada kamiyyuu yoo qabaattan immoo karaa komentii na beessuu hin dagatinadha namoonni hanga ammaa trust wallet yookaan immoo wallet trust wallet hin baratin immoo viidiyoo kana daawwadhaan isiniin jaa viidiyoo kana keessatti akkataatti fayyadamu taatii fi akkamitti akka banattan trust wallet guutumaan guututti kan isin agarsiisuudha